Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Jirra jirtu. Ramadaan kariim. Mee akkanatti qaqqabe kaameeraa maali kuni maalilli? Warri beektan warri waan kana beektan koomeentii jalatti illee nuuf ibsaa. Inna qamashaa. TikTok ላይ ልቀቁ። Qamashaa qamashaa. Gizee sargii, gizee soomanaa, gizee namni namatti dhufu, gizee walgahii gurguddoo nyaata aadaa Arsii keessaa nyaata beekamaa, nyaata miidhagaa kanneen keessatti argaman qamashaa jedhanii yaamaman keessaa tokkoffaadha. Nyaanni kun isiniin jenna daawwadhaa warri biyya keessa jirtanis akkatti godhadha. Qophiin ramadaanaa kana fakkaatti jechuudha. Alhamdulillahi rabbil aalamiin warra baranaa kan bare hedduu rabbiin nu haa taasisu. Isinillee rabbiin warra baranaa kan bare heegarii isin haa taasisu. Egaa hojiin ramadaanaa kana qofaa miti. Waa hedduu hojjetaa turree, uffata miiccataa turree, mana miicaa turree, minxaafii miicaa ture jechuudha. Amma immootu wanta nyaataa kan akka dhadhaa, kan akka qamashaa kana kana waan suhuuriidhaaf ta'u qopheeffachaa jira jechuudha. Egaa akkatti isinitti tolu abdiin qabaa daawwattoota kiyyaa kabajamoo fi jaallatamoo itti jaalladha kabaja. Egaa gizee hundumaayyuu wanta hojjennu hundaa keessattuu du'aa nu godhaa isin jenna. Nu eebbisaa nu abaariyaa isin jenna. Amma kana adada inni walirra taa'uun kunoo akkatti firfirsina jechuudha. Akkatti irra firfirsina. Warri beektan ni beektan durbi Arsii ni beektan qamashaa kanaa isinii jedha. Akkana fakkaatti adada irratti wal gahuun yoo irraa fuutanii keettan wayya ni bada jechuudha. Yoo irraa fuudhanii hin kaa'in akka wal waliin qabanne nu gargaaraa jechuudha. Kanaafuu warri mana sa'aatiif haaraa taatan laayikii, saabskiraayibii, sheer godhaa isiniin jenna. Daawwadhaa. Akkana fakkaatti. Qamashaan teenya kana fakkaatti. Qophii soomanaa warreen biyya Arabaa keessa jirtan immootu rabbiin isin haa gargaaru, fayyaa isin haa kennu. Nama fayyaa qabutu biyya ormallee dalagatee nagaa hangala isiniin jedha. Anillee waggaa kana isin wajjin biyya Arabaa keessa ture hiriyoota tiyya. Hundi keessanuu rabbi isin gargaaree nagahaan biyya keessanitti isin haa galchu. Biyya ofii biyya jaalalaa biyya kabajamtuu tana maaltu gayaa miti biyya ofii maaltu gayaa miti isin jedha. Yeroo ramadaanaa kana waan hedduu nama qunnamu ni beektan, hirribni hin jiru, hafuura fudhachuun hin jiru. Yoo nuti Itoophiyaatti nyaata waa fudhan akka biyya Arabaatti hojjechiisan sanii miti. Akka Ee aduun achitti bahaa jiru. Aduu malee aduu malee faayidaan isaa hin jiru. Egaa bakka aduun jirutti bakka qulqullinni jirutti kan hojjetamu. Qamadiirraa hin hojjetu, duqeetirraa hin hojjetu, maalirraa akka hojjetu qamashaa. Beektan ijoolleen beektan ijoolleen durbi asii ni beektanii. Hoo feetan diqqeetii irra hojjetu qamadii asii irraa hin hojjetama. Kuni kana fakkaataa hin jenna. Egaa kana malee hedduudha kan soomanaa ta'u kan akka shorbaa Waa hedduu qopheessina. Alhamdulillah. Karaa wajjin binne sanii guddaa sanii kanaa miti. Yeroo firfirsi jallisu. Wajjinyaan wal gargaaraa wajjin hojjetaa jirra. Akkanatti hojjetti. Fayyaa argadhaa. Saadalleen biyya Arabaatii dhufte akka hojjechuu dandeetti. Irraanfannee buddeena dha'uu irraanfannee amma buddeena illee ni dhoofnaa, waa hedduu waniin nu irraanfannee. Biyya Arabaa sun baay'ee waa hedduu nama irraanfachiifti. Akkasidha, ijoollee teenna qashti, bakka isin jirtanitti nageenyi Rabbi isin bira haa jiraatu isin jedha. Nagaa naaf taha, nagaa naaf jiraadha. Kun illee jira, sa'aaduun keessanii biyya galteetti biyyarra qamashaa dhooftee soomanaaf qopheeffataa jirti. Kana isiniin jenna, wantoota hedduu dhatu jira kan silaa viidiyoodhaan qopheessinu. Guyyaa Rabbi jedhe viidiyoodhaan qabannee dhufna. Isin immootu nu jajjabeessuu hin irraanfatinaa isiniin jenna. Kun baay'ee nyaata gaariidha. Wanta kana sirritti naa ibsi, maalirraa hojjetaa jirta sa'aduu warri jettan yoo jiraattan, qamadii irrallee ni hojjetama. Dur qamadii irraa hojjetama, amma diqeet irrallee ni hojjetama. Waan feetan irrallee hojjetuu hin dandeessan, jarreen kana lameen irraa alatti ni hojjetamu jechuudha. Kanaaf nyaata bareedaa, nyaata miidhagaa miidhagaa, qorii argite, qorii bareedduu aadaa arsiisanii miidhagsanii dhadhaa itti qicanii baasanii keessa. Nyaatichi kun bakka bitti, nyaatichi kun baay'ee bakka bareedaadha. Kun amma kan goggogee, kan goggogee, kun kan goggogee. As qabinni fidiitti, as qabi, kottu kottu, alaalee sirriitti. Ila kuni ka goggogee, kuni ka goggogee, wayita goggogee akkana taha. Wayita gojiidha ammootu akkana jira jechuudha. Amma kuni wal harkisa, ganaa gogaa, ganaa bakka aduutti siisina. Iddoon itti hojjetaa jirru gaaddisa malee aduu seeraan waan hin qabneef rakkoo nutti ta'ee jira waan ta'eef amma xumurree jirra. Waliigalatti nagahan nu tura. Subscribe, like, share godhaa. Bye bye.